ji'a sadii mana tokko waliin turreerra. Sana booddee erga wal dhabdeen ka'ee viidiyoo kana waraabee of biraa qabaati. Viidiyoo kana faamilii koo hundatti ergee jira. Beetasaba hunda bira geera. Yaa obboloota koo waan dandeechaniin na gargaara. Viidiyoon waraabee qullaa kooyii gara maatii kiyyaatti na ergee salphadhee as na qabaa achi na qabaa maal ta'ee sana ta'ee nagaa isiniif haa ta'u. Hordoftoonni chaanaalii kiyyaa akkam jirtu? Nagaa keessanii nagaa rabbiin galannaa ta'u. Isinillee lafa jirtanitti nagaa ta'a isiniin jira. Amaan tokko isinin argatin isiniin jedha. Haara kan dhuftan gara yuutuubii kiyyaa sabskiraayib gochuudhaan namoonni jalqaba hamma ammatti na wajjin turtan guddaa galatoomaa isiniin jedha. Viidiyoo kana immoo laayik gochuudhaan sheer gochuudhaan obboloota keessanii jechuudha. Na wajjin taasiniin jedha. Yaada fi koomentii wanta barbaadan jechuudha. Waa yaada keessan keessa kan jiru jabaadhu yoo jettanis inni kun sirrii miti bakka akkasitti sirreessi bakka akkasitti immoo itti fufu yoo jettanis wanta keessan jiru kamiyyuu jechuudha naaf qooduutii hin dagatina. Akkasuma immoo namoonni yuutuubii qabdan jechuudha banattanii kan ammaatii isiniif ta'een jirree maatiin of ta'e jedhaatu jalatti barreessadhaa dhufeetan isiniif ta'a walaa jajjabeessinu isiniin jedha. Harri jechuudha mucayyoon wayii kan ishiin jiraattu Dubaay keessadha jechuudha. Dubaay keessa deemtee hojiidhaaf jechuudha kan ishiin deemtee haa ta'uyyuu malee bakka hojjettu baatee ji'oota 3 kan ta'anii jechuudha. Ijaazamu maaliif jedhama? Ani online kana irratti hin dhagee maquma isaayyuu jechuudha. Ofii kiyyaa wanti hin beeku hin jiru jechuudha. Ani mana keessan ta'a waan ta'eef mana keessan hojjedha waan ta'eef biyyaa yoon ba'ellee manumarraan gara manaatti dhufe jechuudha. Kanaan mucayyoon kun jechuudha ji'a 3 wal fuudhan ta'ee maal akka ta'e hin beeku jechuudha. Dhugaachuu waanumti bara keenya kun nama dhiba jechuudha. Ji'a 3 erga wajjin turanii jechuudha. Viidiyoo ishii waraabee jechuudha. Hin dirqiidhaan na waraabii jettee jechuudha. Garuu dirqiidhaanii ji'a 3 waan bira teechifti jechuudha. Fedhiidhuma ishiitiin jaalatteetuma iddoo hojii ishii gallakkistee dhadheetoo itti galte jechuudha. Hammammoo jechuudha viidiyoo isa waraabisan ammoo maatii ishiitti illee ergee namoonni ishii bebbeekanillee hin jiru na salphiseera na gargaara Oromoo kooyii gadi ba'eera viidiyoon kooyii jechaadha. Amma nuti maal gargaarra? Waan dandeessanii na gargaara jettanii viidiyoo mucaa gallakkise sana akka balleessu taasifnamoo isa maatiitti ergi sana deebifnamoo mee wantumti goonuyyuu maalidha? Waanuma irratti gargaarru jechaadha. Nuti yoo dandeenye jechuudha maallaqa keenyanis haa ta'u namoonni immoo jechuudha dandeettii fi karaa hojii isaaniitiin jechuudha namoota illee gargaaruu kan danda'an jechuudha. Namoota biyya namaa keessatti gola namaa keessatti otoo hin jaallatiin jechuudha namoota rakkatanii rakkinni dirqamaan hirra ga'e malee ishii quuftee jechuudha. Hojii gallakkistee wanta biyyaa baatee wallaaltee jechuudha shamarran biyya namaa keessa jirtu kana. Walitti qabdee wajjin akka harrafsamnu akka wajjin maqaan keenya nu baddu godhu nu maal gargaarra? Mee asitti maaluma gargaarruyyuu na dhibe jechuudha. Gaafa bakka hojiitti baate todhattu sana nuun mari'atte xiqquma hojjetan jechuudha. Waanuma ta'e bakka dhaqanii heerumanii isaayyoo walitti walitti Oromoo koo jedhu jechuudha. Oromoon hammataadha jedhe jennaan maal jedhe doktariin tokko dhagaa hammatanii. Dhagaa hammatanii jedhe jechuudha. Dhugaa baay'ee tokko nama dhiba jechuudha. Yeroo baay'ee jechuudha ijoollonni keessuma namoonni biyya namaa jirru kun jechuudha garaa walitti hin jabaannu jechaadha. Amma ta'e gaafa obboleonni keenyas yoo dhukkubsatanis nuti waliif jira jechuudha baanee jechuudha. Inni dadhabnillee imimmaan keenya buusnee waliif boonyee jechuudha isa danda'u qaama jabaa ta'e tokkotti gargaaruu danda'u tokkotti waliif dabarsina jechuudha. Garuu isa quufanii gaafa quufne namatti bakka jira miti maal jedhe isin ibsa maaliinis intalma dubaraati miti maaliin jechuun narra darbe moo ganaa natti dhufee akkasuma godhadhee namoonni gochaa hin jiru jechuudha. Seerumaan taayitan jechuudha hojjetachaa jira. Maaliif eeruma yoo barbaadan jechuudha obboloota koo dhugaa dubbachuudhaa fi gara biyya keessanitti galaa ta'u ulfinaan jechuudha. Maatii keessan biraa eeruma dhalallee godhattu mucaallee godhattu bu'aa itti argattu jechuudha. Garuu isa biyya namaa keessatti eerumtan kana namoonni wanta akkasii yaada keessan keessallee kan qabdani akkasuma immoo ba'uudhaafis karoora kan qabdan dhiisaa jechuudha. Wanta akkasii wanta biyya namaa keessatti wanta baataniif
beekaa jechuudha. Biyya namaa keessatti akka barbaadan baatanii akka barbaadan galuutii hin dandeessan. Jireenyi jechuudha biyya namaa keessatti akkasitti dim jedhanii ba'anii dargaggeessa namaa wajjin akka barbaadan ta'an kun borutti jireenya keessan irrattis dhiibbaa qaba. Akkasuma immoo maatiin keessanillee itti salphifamu. Isinillee bakka taa'utan hin beektan jechuudha biyya namaa kana keessatti. Baay'ee barbaachisaadha obboloota koo. Mee jireenyuma keenya keessatti wantuma gaarii tokko maal galmeessinee darbina boorumatti jechuudha. Dhalli keenya wanta ittiin fakkeenya nu godhattee too jechuudha guddachuu dandeessu. Wanta ittiin fakkeenya godhannee too dhala keenyallee guddisuu dandeenyu jechuudha. Dhiira jechuun dhugaa waaqayyoo ogummaa isaan qaban ogummaa addaati jechuudha. Maaliif hamma barbaadan haa jaalatan iyyuu malee akka keenya kana ishee wadaman jechuudha. Iddoo isaanii jechuudha. Maal godhu dhiironni jechuudha. Dubartii salphattuu hin jaalatan jechuudha jireenya isaanii keessatti. Maaliif borutti haadha ilmoo isaanii isaaniif taate waan taateef ilmoo isaaniillee akkasitti maqaa isaanii balleessiti borutti waan ta'eef dubartii of qabdu, dubartii kabaja ishee eeggattu, dubartii karaa seeratiin haarsatti baasanii too jireenya isaanii keessatti argatan kan akkasii jechuudha. Dhiironni kan isaan jaalatan malee karaa deemtu bakka barbaadde jechuudha. Kan abbaan barbaade bakka barbaadetti yoo waame bakka barbaadetti goraa ooltu hin jaalatan jechuudha. Kanaaf obboloota koo jireenyi jechuudha dhugaa jireenyi dabarsite deebistee jiraachuu hin dandeessu jechuudha. Har'a keenya irraa kaanee too'i eessa akka jirru garamitti deemaa akka jirru garri nuti itti deemaa jiru sun immoo nu baachaa akka jiru karaa sirrii akka ta'ee fi akka dhiise namoota bukkee keenya jiran hiriyoota keenyas haa ta'u maatii keenyas haa ta'u haala nuti keessa jirru sana ilaalanii namoota nu gorsan dhaabannee too'i haa ilaallu jechuudha. Namoota nu gorsan yeroo hundumayyuu ammeenyatti qabnee ilaaluutii hin qabnu jechuudha. Namoonni kan isaan nu gorsan tareetu jechuudha. Nuti hin beekamu jechuudha karaa badiisarra yeroo jirru warri haalaa garuu nurratti argu jechuudha. Kanaaf obboloota keenyas haa ta'u hiriyoota keenyas haa ta'u dhaga'uutii qabna jechuudha. Dhaabannee of ilaaluu qabna garamitti akka nu geessu jechuudha daandiin keenya. Kanaaf obboloota keessumaa jechuudha biyya namaa keessa kan jiraattan jechuudha. Erga waaqayyo sin eege jechuudha. Heeruma barbaaddu dubartiin tokko yoo geesse dirqama heerumuun, dhiirri tokko yoo ga'e dirqama fuudhuun. Heeruma barbaaddu fuudhuu barbaaddu galaa gara biyya keessanitti gaa'ela seera qabeessa maatiin keessan kan beekan akka sanatti jechuudha. Karaa amantaa keessaniitiin illee haa ta'u garuu maatiin keessan kan keessa jiran dhaabadhaa jechuudha. Kan hin taane taanaan udumaammoo barbaaddan wal jaalattaniyyuu jaalalli kun deemee namni walii wajjin jiraatu walitti bu'uutu dhufa waan ta'eef guyyaa tokko keessa guyyaa tokko jechuudha. Utuma waliiniyyuu aftanii jireenyumayyuu godhattanii ijoolleeyyuu waliin horattanii guyyaa tokko jecha hin taane jechuudha. Jecha amilee keessa cabsu tokko siin jechuu danda'a jechuudha. Ilma dhiiraa tokko gaafa sana amileen keessa caba atillee ofitti amanamummaan keellee gadi bu'a jechuudha. Kanaaf har'a keenya qofa otoo hin taane boruu keenya yaaduun baay'ee barbaachisaadha isiniin jedha obboloota koo. Kanaaf miirri keessa jirtan jaalalli isin keessa jirtani isin gowwoomsee karaa jallinaatti iddoo borutti si salphisutti iddoo borutti kabajan argannetti nu geessuti hin qabu isiniin jedha obboloota koo. Keessumaa shamarran hedduu isaanii jechuudha biyya namaa kana keessa kan jiranii maqaa dha'uun barbaadu bukkee koo jiru jarri waan ta'eef irra hedduu isaanii jechuudha ijoollonni gara haalaatti ba'an baay'ee isaanii rakkatanii kan badan jiru jechuudha. Ani walitti qabee jechuu hin danda'u. Namoota baay'ee namoota rakkatanii lubbuu isaanii oolfachuudhaaf bakka jiran jechuudha hojii sana gallakkisanii ba'an nan beeka. Garuuti jechuudha warri qoofa dadhabanii gadi ba'anii kan jechuudha shiishallee kan xuuxaa oolan jechuudha. Jireenya gadhiisii qaama isaanii gurguratanii kan jiraatan ijoollota hedduutu jira jechuudha obboloota koo. Kuni waaqayyo birattis fokkisaadha jechuudha. Jireenya keenya gara fuulduraatti isuma biyya lafaa kanarratti iyyuu dhiibbaa nurraan ga'uutii danda'a jechuudha. Kanaaf jireenya keenyaaf of eeggannoo haa taasisnu. Wanta har'a sammuu keenya miira keenya jechuudha har'a nutti dhaga'amu qofa raawwachuuti hin qabnu. Boruu keenyatti fageessinee kabaja maatii keenya, kabaja mataa keenya, kabaja ijoollee boru godhannu, kabaja abbaa manaa boru godhannu, kabaja mana keenya eeggachuu qabna jechuudha. Kanaaf dhiirri tokko siin jaaladha jedhee afaasitti mi'aa'ee waanuma bakka bultii wajjin dhaabanna jedhee fuutee wajjin illee hin jedhin jechuudha. Namni baqachuun karaa maatii keetiitiin karaa seera qabeessa namni sitti hin dhufne siifiyyuu hin ta'u jechuudha obboloota koo. Waaqayyo hunduma keenya haa gargaaru isiniin jedha. Waan na wajjin turtaniif guddaa galatooma. Dogoggorri yoo jiraateef immoo na of galchaa ani nama waan ta'eef dogoggoruutii danda'a isiniin jedha obboloota koo. Dhugaa rabbii jechuudha. Shamarran karaa akkasii kanaan miidhaman iddoo tokko naara jechuudha. Maaliif anis intala dubaraati garuu wanta akkasii
boruu keenyatti gadi teenyee itti yaaduun barbaachisaadha. Jarjaruu ariifachuu waan tokko bakka dafnee xiiqii keessa gallee raawwachuuti hin qabnu jechuudha. Of eeggannoo gochuun jireenyuma keenyaaf ta'a. Wanta nuti irra guduunfanne boruu keenyatti fuunee itti fayyadamuu dandeenya. Isiniin jedha turtii gaarii naaf qabaadhaa. Baay'ee.